Irraacha ilma mootii taate. Yeroo dheeraa booda mootiin intala jaallatu wajjin jiraataa ture. Isheen baay'ee bareedduuf jaallatamtuu turte. Mootiinis waan ishee feete hunda kennaaf ture. Abbaa koo meeshaa taphaan fedha. Isa moofaa hin fedhu. Isa haaraan barbaada. Bareedduu koo, ati amma anaaf warqee kooti. Ani amma waan akaakayyuun koo warqee naaf kenne hunda dabarsee siif kenna. Mootiin saanduqa warqee isaa banee warqee boca guddaa kenneef. Kubbaa warqee kana siifan kenna. Innis waaqaa gadi ba'ee calaqqisa. Gatii guddatu itti ba'e akka hin banne. Intala koo, jecha kan kee eegi. Abbaa koo galatoomi. Abbaa akka keetii addunyaa kanarra hin jiru. Intalti mootii kubbaa warqee sanaan taphachuu eegalte. Waliin fiigaa taphataa turte. Guyyaa gaafa tokko raachi fokkistuun tokko dhufte. Deemasi raacha fakkaattaati. Ani bosona keessa taa'een si arge. Bareedina keetu na hawwate. Riyaa kee na gochuu dandeessaa? Na waliin isin taphattaa? Akkamumaan kana yaaduu dandeesse? Ani raacha badduu fokkistuu wajjin taphachuun jaalladhu. Ani intala bareedduu addunyaa kana ta'e akkamin fokkiftuu akka keetii wajjin hin taphadha? Ani utaaluus ta'ee bishaan daakuus kubbaa qabuu sirriitti nan danda'a. Waliin taphachuuf namni akka koo siif ta'u hin jiru. Raacha xurooftuu wajjin taphachuu irraa kophaa taphachuun naa wayya. Intalli mootii raacha karaa dallaa darbattee gatte. Guyyaa itti aanu kubbaa warqee ishee fidattee muka dallaa mana mootii cinaa jala dhokattee taphatti turte. Akka fayyate yaaddullee raachi fokkiftuun tun argachuun dandeessu. Kubbaa ishee taphachuu eegalte ol darbitee deebi'aa qabdi. Otuu taphataa jirtu ifti kubbaa sana ija ishee irratti calaqqise. Kubbaan warqee sunis yommuu gadi deebi'u harka intalaa bu'uu osoo irra jiru inni garuu gara laga mana mootii cinaan jirutti bu'e. Maaloo kubbaa koo isa warqee irraa hojjetame. Waaqayyo bishaan kun akka malee gadi fagoodha. Maalan godhaa? Baay'ee boosse. Gammachuu dhaga'uu hin dandeenye. Osuma boossu sagalee tokko dhageesse. Maal taate intala mootii? Booyichi kee dhagaa baqisa. Isheenis gara sagaleen dhaga'amutti ilaalte. Raachatu as keessa jira. Kubbaa koo isa warqeetu as keessa gale. Maaloo maanan godhaa? Rakkoo hin qabu. Ani sin gargaara. Garuu yoonan ani si gargaare maallaaf kennuuf yaati? Maaloo bareedduu koo. Waan barbaadde uffatallee warqee koo qabu hundumaa siif kenna yoo barbaadde ati adaraa. Uffatni kee warqeen kee anaaf waan tokko miti. Kan koo miti koo. Garuu yoo ati riyaa kiyya taate si waliin taphachuun barbaada. Garuu teessoo keerra si waliin taa'u, si waliin nyaachuu, si waliin dhuguu, si waliin rafuun barbaada. Yoo ati waadaa naaf seente ani amma bishaan daakee kubbaa kee barbaadee si fida. Haguma feete gaddituyyuu intalli mootii kubbaa warqee sana fudhachuu waan barbaaddeef yaada raachaa irratti walii galte. Tole waadaa siif gala. Kan siif kennu garuu ati yeroo warqee kubbaa koonaa fidde qofadha. Yeroo xiqqoo booda raachi kubbaa warqee bishaan keessa baaftee marga irra darbatte. Intalli mootiis kubbaa warqee ishee argatte. Baay'ee gammadde. Neegi waliin deemna. Ani akka kee fiiguu hin danda'u. Inni faayidaa hin qabu. Guyyaa itti aanu intalli mootii irbaata dhiyaate osoo nyaachuuf jettu balbarri rukutame. Intala mootii ani nan seena.
yeroo gadi baatee ilaaltu raacha xinnoo tokkotu balbala dura dhaabbatee balbala rukutu. Ati uumama fokkiftuunnan akkamiin balbala narratti rukutta? Garagaltee aariin balbala cufuun teessuma isheetti deebite. Abbaan ishees akka isheen aarti argee maal taate jedhee gaafate. Intala koo maal sodaattaa? Nama akkamittu balbala dura dhaabbatee si doorsisa? Hoo abbaa koo homaa miti raacha fokkiftuu tokkodha. Maal feetee raachi? Hoo abbaa koo kaleessa bishaan bukkee yeroon taa'u kubbaa warqee kootii bishaan keessa na jalaa bu'e. Raachi tokko warqee koo argee ture. Waadaas na seensisee ture na waliin nyaachuuf. Ani immoo raachi bishaan ala jiraachuun danda'u jechuun waadaa sana seeneef. Inni garuu amma na duukaa dhufee na dhibaa jira. Intala mootii balbala naaf bani waadaa naaf galtee turte. Marroo tokko waadaa seentee jirta. Amma balbala irraa bani. Raachis mana seentee teessuma intala mootii irratti teesse. Galatoom intala mootii, ani amma si waliin taa'uun danda'a. Intalli mootii baay'ee itti aarte garuu abbaan ishee ijaan eekkame. Amma waliin nyaachuu dandeenya. Intalli mootii gammachuu raachatti hin qabdu. Maaloo maraqii xiqqoo shinaaf dabale ani dhuguun barbaada. Ani maraqii kiyya fixeera maraqii kennaaf hidayi. Raachi nyaata ishee fixe intalli mootiis fe'amtee turte. Galatoom intala mootii ani amma baay'ee quufeera dadhabeeras. Na baadhuti gara siree keetii na geessi. Achi deemeetiin wal wajjin hin ciisna. Si haa ga'u amma mana kana bahi raachi fokkistuunnan. Intala koo yeroo tokko waadaa seentee jirta. Jecha kan kee eegi takka waadaa seentee jirta. Maatiin mootii yoo waa dubbatu jecha isaa kabajuun dirqama isaati. Kanaaf maatiin mootii jecha isaa kabajuu qaba. Isheenis raacha qubaa qabuun rarraastee mana ciishicha ishee balbala jala buufte. Amma balbala jala bultamoo ani foddaa kana sitti cufeen si darbadha. Ani amma baay'een dadhabee jira. Siree gaarii irra rafuun barbaada. Nan dhibiin. Intala mootii ani nan seena. Raacha hamtuudhaati. Aariin fuutee dhaaba manaatti rukute. Raachi illee battaluma sanatti duute. Amma ka'ii natti hin qoosinii raachitti hamtuu tana. Intalli mootii quba isheen haa tuttu malee raachi duutee jirti. Dhuguma duutee moo? Waaqa koo raachitti tanaaf dhiifama naa godhi aadaraa waaqa koo. Imimmaan ishee roobsaa lafaa fuutee suuta jettee jalaan dhungatte. Raachis ija isaa banatee mana keessa utaaluu jalqabe. Waan nama dhibu edaa raachan turre. Ilma mootiitu akkana itti taphata ture. Waaqa koo ati eenyu? Meeree ishee raachi xiqqoon? Intala mootii raachi ana ture. Amma immoo ani ilma mootiidha. Intala mootii ani nan seena. Ilma mootii yeroon ani nama turetti nama badaan ture. Bosona deemeen bineensota baay'ee ajjeesaa ture. Intala mootii battaluma bosonni gubachaa ture. Karaa koo cufeera. Isin ilmi namaa kun bineensonni kun waan taphaa ta'uu hin malle. Akkuma keessan isaan lubbuu qabu. Waaqii uumama isaanii uumeera. Isin ammoo balleessaa jirtu. Gaafa tokko isaan isinitti bu'anii beeku. Ilma mootii akkam na tuffatte ati? Ani eenyu akkan ta'e nan beekne? Ani ilma mootiidha. Bosonni kunis iyyuu kiyya ture. Ilma mootii mukni kun bineensonni kun illee cufti kan kooti. Ilma mootii hamaan nana uumamni kana uumaa isaati. Uumaan addunyaa kana si osoo hin ta'in waaqarraa. Ati mirga tokkollee hin qabdu bineensota ajjeesuuf. Ni ga'a karaa gannaa dhiisi.
haguma feete gadditu intalli mooti kubbaa warqee sana fudhachuu waan barbaaddeef ilma namaa hamaatu si abaare. Kanaa booda ati raacha taata. Bofi nyaata si godha. Akkuma ati bosonuu adamsitee nyaattu innillee si nyaata. Ilmi mootii deebi'ee raacha ta'e. Oo, maal laaf tolchite? Maaloo mukannana ifama naaf godhi. Kanaan booda itti deebi'ee bosana hin lammatan ciru. Kanaan booda uumama tokko illee hin miidhu. Waadaa siin ifama naaf godhi. Badii kee amma waan bartee natti fakkaata. Garuu amalli kee kun adamamuu qaba. Yeroo adabbii qabda. Tole giftii koo of nan sirreessa. Amma ka'i intala mootii akka kee nama dhibdu barbaadi. Isheen sirreessi. Akka isheen sirrooftu godhe. Yoo nama tokko jijjiiruu dandeesse booda ati ilma mootii ta'uu dandeessa. Akkas ta'uun ilma mootiif mijaa'aan turre. Hin gaddin intala mootii bareedduu koo ati nama kootu ija amaadhaan irree hin argine. Ati baay'ee baay'ee nama gaariidha. Eeyyee giiftii koo. Waan guddaa erga of jijjiiruu dandeesse laphee gaarii qabda jechuudha. Amma mee waa si gaafadha. Na gaafadhu waan feetu. Ati intala bareedduudha. Yeroon si argee jalqabee jaalala keetiin kufeera. Natti eerumuu hin dandeessaa intala mootii? Mamii tokko malee sittan eeruma ilma mootii. Eebba abbaa isheetiin wal fuudhan. Yeroo hundumaa beelladaaf yeedala kunuunsuun hojii isaanii ta'e. Akkasumas mukni gubbaa isaaniitiin gammade. Tole ijoollee koo cimtaniittu. Ilaalcha ilma namaa qabdu amma. Yaadi kun osoo namni cufaa kana gochuu danda'e warri kana tolchitan waaqii ni jaallata. Waaqii yeroo hunda eebba isaa. Jarreen lamaan gammachuun jiraachuu jalqaban.